Maqaa Abbaa, maqaa Ilmaa, maqaa Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko. Ameen. Waaqa guddaa afaan kiyyaan guddisee galateeffadha. Namoota hedduu jidduulletti guddisee kabaja. Faaruu Daawwitii boqonnaa 108 lakkoofsi 30. Sadumani waaqeffamta hunda dabarsite hunda jiraachista Waaqa Abbaa Ilmaa Hafuura Qulqulluu ol baatee mul'achuuf kan barbaanne tulluu Sillaasuma keenya sitti gallee buluu ol baatee mul'achuuf kan barbaanne garaa Sillaasa Abbaa keenya sitti gallarara Sadumani waaqeffamta hunda dabarsite hunda jiraachista Waaqa Abbaa Ilmaa Hafuura Qulqulluu ol baatee mul'achuuf kan barbaanne tulluu Sillaasuma keenya sitti gallee buluu ol baatee mul'achuuf kan barbaanne garaa Sillaasa Abbaa keenya sitti gallarara Qulqulluu jedhamte tokkummaaf sadummaan jirta hunda mootee galatoomee malee nuti maal sin jenna dachaan kunoo ilillee si filanna tokkummaaf sadummaan ni waaqeffamta hunda dabarsite hunda jiraachista Waaqa Abbaa Ilmaa Hafuura Qulqulluu ol baatee mul'achuuf kan barbaanne tulluu Sillaasuma keenya sitti gallee buluu ol baatee mul'achuuf kan barbaanne garaa Sillaasa Abbaa keenya sitti gallarara Akamaan Abrahaamii mana keenya Sillaasee eebbisee nuuf kenne jireenya abdii tokko hin qabnu abdiin keenya suma fuula nutti deebi'ee si waamna yaa Uumaa tokkummaaf sadummaan ni waaqeffamta hunda dabarsite hunda jiraachista Waaqa Abbaa Ilmaa Hafuura Qulqulluu ol baatee mul'achuuf kan barbaanne tulluu Sillaasuma keenya sitti gallee buluu ol baatee mul'achuuf kan barbaanne garaa Sillaasa Abbaa keenya sitti gallarara Alfaadhaaf Omeegaa teessoo kee irratti kanaaf si weeddisa uumamni kee martee si waamna yeroo hundaa ganamaaf galgala si qofaatu beeka uumaa keenya falaa tokkummaaf sadummaan ni waaqeffamta hunda dabarsite hunda jiraachista Waaqa Abbaa Ilmaa Hafuura Qulqulluu ol baatee mul'achuuf kan barbaanne tulluu Sillaasuma keenya sitti gallee buluu ol baatee mul'achuuf kan barbaanne garaa Sillaasa Abbaa keenya sitti gallarara
Hunduma ammataan uumtee nun gattu abbaa ilma fuuraa qulqulluu waaq tokko ulfaadhu waaqayyoo nu baastirta rakkoo tokkummaaf sadummaan ni waaqeffamta hundaa dabarsitee hundaa jiraachista waaqa abbaa ilma hafuura qulqulluu ol baatee mul'achuu